inni dhufu. Raammis baankii dhufu jira naan ibsi baree. Raammis Baank. Aw. Raammis Baank baankii. Raammis baankiin Saayifaa Ibraahimee ammarree isarraa qarshii 50,000 sheeka keenya affeerre. Takbiir! Allahu Akbar! الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, alhamdulillah, Rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa irraa kana bakka kanatti carraa waliin dhufuu Rabbii nuu kenne, alhamdulillah. Muhaadaraan walga'iin har'aa tun tajaarmaya madrasaa tun walgahii eegaa sheekni keenya Sheekh Aadam fuula Rabbii deeman ta tokkoffaati jechuudha. Guyyaan isaan nu keeysan jirre hawaltajjii geggeessine guyyaa har'aa taa akka jechuudha. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Har'a wanni itti jirru ummata itti fufiinsa diin kanuma ulamaa'ii awwaallee jiru, kanuma biyya biroorrallee ulamaa'ii geggeessinee jiru, ilmaan isaanii ni jirra jaanii bakka isaan irraa aakhiraman san ni cufna jaanii, qaawni akka nutti hin banamne jaanii, torbaanuma akkasii raaree kana keessatti har'a wal ga'uun duunee hafne jechuudha beek. Duunees hafne jechuudha. Itti fufiinsa diin akkuma sahaabaan nabii keenyarraa fuudhetti sallallahu alaihi wasallam, nutis ulamaa'otarraa fuunee dhaloota nu boodatti hafetti dabarsina. Harkarraa harkatti osoo lafan buune, osoo dhukkeen takka itti hin qabanne, harkarraa harkatti dabarsina jechuu agarsiisa guyyaan har'aa insha Allah. Kanaafuu hawaasa, diin keessanii harka maradhaa, diin irra jabaadhaa. Yeroon akka gaariitti diin irra jabaatan yeroo kanatu. Diin irra jabaatuudhaaf, diin jabeessuudhaaf, diin dhaloota dhufin dabarsuudhaaf mana barnootaa kamataa keenyaa qabaachuu qabna. Ganallee qajeellotti naggaadeen Islaamaa, naggaadeen miseensa shahaadaa qofa osoo hin ta'in, naggaadeen amantiin isii galte, naggaadeen sawaaba Rabbi biraa barbaaddu, ta duniyallee barbaaddu, waa lama barbaaddu: madrasaa, man barnoota Islaamaa kan nuti ufii hooggannu, kan ufii bulchinu qabaatuun jiruu keessatti dirqama ta'a beekatu. Jalarraa kaafnee ilaa koolleejjii bira dabarree ilaa yuunivarsiitii ga'uutti waan ufii hooggannu yoon qabaan, ijoollee teenya jalarraa ilaa xumura guddisuu hin dandeenyu. Jala kanaa oloofnee hoggaa 8 geenye nama birootii kennina. Bakka ijoolleen itti jallatturraan geenye namaa kenninatu. Akki sun dhaabbatu qabaa beek. Ni dhageessa moo hin dhageessu? Akki kun itti fufuu hin qabu. Ijoollee qopheessinee qopheessinee bakka silaa leenjisanitti nama birootiif dabarsuun dhaabbachuu qaba. Madrasaa tokkicha yeroo dheeraadhaaf tirachaa turee har'a ga'ee har'a dirmachuu godhate kana qofa osoo hin ta'in, haarawatti naggaadonni barnoota irratti dalaguu qaba naggaadonni keenya. Mana barnoota irratti dalaguu qaba, barnoota irratti dalaguu qaba. Barnoota irratti hojjetuun maallaqasi, barnootasi, ummata fuitis tajaajiluudha. Kanaafuu madrasaan har'a nama dirmachiifate kun, madrasaan Awwadaay kun guyyaa har'aa ummata kanarraa waan isaa barbaachisu argatee guyyaa jaaran qofaami guyyaa eebbisanis nama yaamuu qabatu. Guyyuu waa eegalaa dhuma jedhan xumurree namni nutti himu hin jiru. Maal jechuu kitaabni kanaa? Guyyaa madrasaaf waa buusan fida. Madrasaan sun dhumtee hin dhumne, jaaramtee hin jaaramne, waan akka waan irraa dhageenye hin jiru. Achuman liqimsitanii ustan. Madrasaan kun xumuramee xumura isaa akkanatti Awwadaa irratti arguu qabna inshaallah. Namni har'aa kun dirmachuma malee namni madrasaa kana fixu warra Awwadaayi. Qajeeloo dhaggeeffadha. Ammuma quubii Rabbiin haaseeraa bakka jirtatti warri Awwadaayi. Garee reefu asii lakkaawasan, garee dubartii, garee dargaggeessaa, garee dhiiraa, garee warra waan sanii, garee warra baajaj akkanuma kana miskiina wallaahi. Garee waan sodaadheessa magarriisa beektu, garee magarriisaa, garee mana magarriisaa akkanuma kanaami. Garee baajaj, garee makiinaa, garee naajaaraa warri Awwadaa asirraa galtanii duuba. Madrasaan akkas malee ijaaramu. Namni har'a walitti ga'ee kun qoftiin hin jaaru. Galgaluu baatitti galee gareen tiyyatan irra ijaarradhe tun ta Sumayyaa, ta Khadiijaa, ta Aishaa, ta Usmaan, ta Abibakar, ta maqaa namni jibbuu sun. Miskiina wallah. Mucaan tokko kijee Kombolchatti halee boodeen gadda. Maqaan isaa Roobaa jedhaniin. Sheekh, an amma hanga ilmoo dhaluun eegu maqaa kiyya Roobuma kanan jijjiira jedhu. Sii galee waan hin jiru? Siin galle? Gareen ammaan sii lakkaa'ame san maqaa isaaniitiin garee naa baasi, maqaa isaaniitiin. Gareen sun baatitti galii gootii madrasaan Awwadaa akkas ijaarama. Warri har'aa immoo gargaarsa humaan qabu gaariidha kun. Namuu waan baay'inama seenee galii godhuu qaba. Waan har'aa sirra maqaa dhee galii taasisuu qaba. Guyyaa har'arraa, guyyaa boruu, guyyaa iftaan, guyyaa gabaabaa kana keessatti galatooma reefurree achirraa namni.